بسم الله الرحمن الرحيم، أحمد الله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم ما بعد. Obboleen، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa har'aan tanaa hadiisa nama gammachiisu tokkoon qabadhee isin dhufe. Hadiisni kuni nama gartee jiruu duniyaa tana keessatti bakka itti dhalaterraa bootaa itti hin dhalatin biyya addaa takka deemee, osoo biyya san keessatti gartee jiruu moohuudhaaf, takkaahuu barnootaaf, takkaahuu waan adda addaa jiruma duniyaa tanaaf jecha biyya itti dhalaterraa deemee biyya biraa osoo jiru namni du'e, darajaan inni arkatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biyyuma itti dhalate san irraa deemee bakka biraa du'u isaatii jecha ajrii guddoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa kenna. Hadiisa kana Imaamu Albaaniin Sahiih Targhiib keessatti hadiisa 3134 irratti fidan duba. رواه أحمد والنسائي وابن ماجة وابن حبان من حديث عبد الله بن عمرو. Akkana nuun jee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: مات رجل بالمدينة، gurbaan tokko Madiinaa keeysatti ni du'ee، ممن ولد بها، kan gartee jiraataa Madiinaa kan tahe, kan Madiinaa keeysatti dhalate, kan warra Madiinaa tahe, gurbaan tokko ni du'ee. فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii irratti eega salaate booda salaata janaazaa. ثم قال، eeganaa garagalee sahaabaan ni je'e: يا ليته مات، yaa sheenaa isaa odooni fi du'e، بغير مولده، biyyatti dhalatee tana achitti biyya biraatti odoo du'ee isaa gaariidha jee duba. Yaa sheenaa isaa, silaa biyyatti dhalate keessatti hin du'ini, biyya biraa deemee imalee silaa biyya biraa keessatti du'ee jee. قال، dubani jeen sahaabtichi: ولم ذاك يا رسول الله؟ Maaliif biyyatti dhalatirraa deemee biyya biraatti du'uun isaa khayrii qabaate, yaa ergamaa Rabbii jennaan? قال، dubani jeen ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام: إن الرجل، bar gurbaan، إذا مات بغير مولده، bakka itti dhalate maletti bakka biraa, biyya biraa eega deeme booda yoo kan du'u teete، قيس له من مولده، isaaf gartee qiyaasan ni mattaran، من مولده، biyyatti dhalate sanirraa، إلى منقطع أثره في الجنة، bakka gartee faanni isaatti booda'aane, bakka itti du'e san, biyyatti dhalaterraa ilaa gartee bakka itti du'e san jidduu meetiraan isaa qiyaasaniiti jannata keeysatti isaa muranii bootaa. Allahu akbar! Oromiyaa dhalattee sii gartee biyya Sacuudii jiru, takkaahuu addunyaa tanarraa bakkuma feete jirtu, sababa adda addaatiif jecha, jiruu tana moohuuf jecha, takkaahuu wahuma fadheefuu atii biyya biraa jiru biyya dhalateerraa deemtee, yoonif achitti ajalli keessitti kan gahu taate, yoo achi kan duutu taate, biyya Oromiyaa sanirraa, bakka itti dhalatte sanirraa ilaa gartee bootaa itti duute mattaranii siif qiyaasanii jannata keeysatti duuba bootaa isaaf kan namaa jee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Hadiisni kun akkaataa hedduudhaan dhufee irra hedduun isaa daciifa, garuu taniin amma je'e tuni saxiixa. Duba obboleeyyan kiyya, Imaamu Albaaniin hadiisa kana sadarkaa saxiixaa gaditti hasan je'uu isaa kenne. Saxiixu Targhiib keeysatti hadiisa 3134 gubbatti hadiisni kun hasan sadarkaa jiru Imaamu Albaaniin isaaf kenne. Duba akka hedduutti dhufe, irra hedduun isaa daciifa, kun immoo saxiixa, obboleeyyan kiyya, sadarkaa hasan qabaa jechuu. Imaamu Suyuuxiin hogganii fi hadiisa kana fassaru maal jaa? أي يفسح له في قبره، bakka itti dhalate sanirraa ilaa gartee bootaa du'e sanitti isaaf qiyaafamee hanqasan qabrii keeysatti isaaf bal'ifamaaya caffeen jannataa. Akka nuti akkatti amannutti qabriin takka روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران والعياذ بالله. Takkaahuu caffee jannataa isaa taati qabriin, takkaahuu gartee boolla ibiddaati qabrii hogga ja'an. Caffeen jannataa isaaf bal'ifamti, ilaa gartee bayyatti dhalate sanirraa bootaa itti du'etti kiiloomeetira dheerina sana isaaf bal'ifamaa ja'atu. Obboleeyyan kiyya, namni muslimaa akka hundattuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hoggani fi balaa takka isarratti fide, balaa san khayrumaaf itti fide. Tokkoffaa isa mokkoruuf jecha, dhiiroon obsaa, dhiiroo obsaan keessanii dabraa jechuudhaaf. Tan lammaffaati, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala itti fideef darajaa isaa ol fuudhuudhaaf jecha. Yaa nama gartee biyya namaa osoo jirtuu zulmii adda addaatiin hidhamtee dararamaa sii jiruu, yoo kan fuula Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deemtu taate, sadarkaa guddoo tana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biraa arkattaa jechuudha. Akkanatti haa beeynu. Balaan dhuftu hundinuu khayrumaaf. Kan sadaffaadhaa, wanni Rabbiin balaa mu'minatti fiduuf dilii isaa isarraa buusuufi. Hadiisa Abbaan Hureyraa gabaasu keessatti Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, laa yusiibu muslima, nama muslimaa tokko hin tuqu balummaan takkaahuu gartee musiibaan, min nasabin walaa wasabin, dhukkuba haa tahu, dadhabbii haa tahu, walaa hammin walaa huznin, yaaddoo fi gaddilleen haa tahu, hatta shawkatu yushaakuha, ilaa gartee qoreen nama mu'minaa tokko dirtu isarraa buuftu malee hin taane, illaa kaffara Allaahu bihaa khaxaayaahu, Rabbiin dilii isaa sababa qoreen isa dirte saniif jecha dilii isaa irraa harcaasu malee hin taane. Takkaa sadarkaa kee Rabbiin ol fuudhuuf deema, takkaahuu diliitee Rabbiin sirraa dhiquu deema. Yoonii fi balaa san keessa sii jiru duute immoo Rabbiin sadarkaa guddoo tana sii qopheesse. Akkanatti haa beeynu. Gartee namni muslimaa rakkoo hunda ni dabarti je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aala irraa kajeela. Akka Imaamu Aliyyiin radiyallahu anhu je'utti, intizaarul faraji cibaada. Namni tokko gartee Rabbi irraa abdiidhaan, Rabbi irraa farajata balloo, rakkoo tana booda balloo naa fida je'ee Rabbi irraa eeguunuu abdiidhaan isiinuu cibaadaadha jaa duba. Rabbii kadhachaafi jirra obboleeyyan keenya. Isaanillee Rabbiin akka gartee isaanii dirmatu eegaa jirani. Akkana Rabbi irraa gartee faraja eeguunu cibaadaadha nuun jaa duba obboleeyyan kee. Kanaafuu akkanatti haa beeknu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra gartee sadarkaa bira Rabbii biratti arkatee balaa hunda keessatti Rabbiin nagayaan dabree ballotti achi bahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu haa godhu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.